Moraalii kee tuquudhaaf wayinii hanqam gabaabbattii wayi hanqam qallattii wayi akkasii ምናምን jettan እና ana faayidaa maal taatanii akkas taatan gaa isin jalan saalfadhe wallahi maal taataniiti maalmu waa iyyisiistan miidiyaa kana gubbaa guyyaa iidaa subhaanallah sireen takka nafni ba sila maal ta'an Argee jira waan san. Maal ta'an uummanni yaa Oromoo hankanuma olii qabnaa hay. Qoy dhugumaan cabee sireen. Algaan cabee tokko garaa na nyaatee bannaati. Jira wanta tokko tokko dubbachuu barbaada jechuudha. Namoonni ana jechuun ana qeequu barbaadan tokko tokkotu jira. Warroota confidence mataa keessaniif hin qabne ana amma asirratti nama qeequus nama arrabsuus hin danda'u. Qara qara single ta'eetu nama arrabsu, amma immoo jaartii namaa ta'ellee nama arrabsu. Durumaanuu nama arrabsu, ammallee nama arrabsuuf hin deemu, garuu waan takka takka akka barnootatti isin sila barnoota akka barnootatti isin himuu barbaade isin galee. እና namoonni tokko tokko hin jirtan ana mooraalii kee tuquudhaaf wayinii hanqam gabaabbattii wayi hanqam qallattii wayi akkasii ምናምን jettan እና ana rabbiitu na uume, wanta rabbiin naa kennetti immoo gammachuun qaba. Wanta isin dheerattanii wanta gootan hin jiru. Dubartii jechuun haadha manaati. Ani haadha manaati malee takkiin haadha alaatii miti, okay? Ibsaan kana fuudhee haadha manummaaf na fuudhee, jaartiif jaartummaaf na fuudhe malee uffata itti uwwisanii ala na dhaabuudhaaf takkiin footoo alatti itti ka'uudhaaf takkiin tiibii wayii manatti laxxafuudhaaf miti. Isin galee warroota isin laxxaffii alaa taatantu comment jala deemee takkiin immoo viidiyoo hojjetee akkas ta'a. Ani laxxaffii alaa osoo hin ta'in ana haadha manaati, isin galee, haadha manaati, isin galee miti akkasi jechuudha. እና dheerattanis kara dheexan hin jiru. Ani dheerinni isa inni dheeraa waan ta'eef በጣም ደስ ይለኛል። እና waan nama natti dhaga'amu mooraalii ምናምን በቃ jechuun confidence dhabuu keessantu akkasii isin abbaa manaa koo seenee dubbachuu dhaabee ibsishaa amma maa seentame ibsishaan natti dhufee ammas jala arke callise. Guyyaa iidaa maal taatanii akkas taatan gaa isin jalan saalfadhe wallahi maal taataniiti maalmu waa iyyisiistan miidiyaa kana gubbaa guyyaa iidaa subhaanallah sireen takka nafni ba sila maal ta'an Argee jira waan san. Maal ta'an uummanni yaa Oromoo hankanuma olii qabnaa hay. Qoy dhugumaan cabee sireen. Algaan cabee tokko garaa na nyaatee bannaati asirratti argee. Hanga sheekonni gabbaanii bar dubbatan takkatti hay, maal inni sila fayyummaan qabdan dhimmi isin garuu gudii bar. Yaa arginee jirra waan san beektaa, namni qabatee fiiga beektaa waan san. Ummu seenaa tan ummu seenaa fi haadha faaxee maal jaanii namni qaallitti akkatti waa laaltu gurra akka waa dhaggeeffatu haadha faaxee ummu seenaa haadha fatiyaa jaanii irra barreessanii bar. አይ እኔ ገረመኝ ነገር የትኛው situation እንደሆነ ታውቂያለሽ? ከአንቺ ነገር nama akkasitti yaaddee jaalattu san yoo isa argitu bareetti cufatte. Hin rifadhe haa. እንዴ yoo rifatan itti እንዴ itti maramta malee bareetti cufatta. Yaa yuutuubarra isin gadhiisna, garuu akka bara akka inni dhufu hin beeka ture bar, garuu guyyaa san guyyaa iidaa akka dhufu miti hin beekne guyyaa iidaa akka dhufu. Ani immoo airportitti isa simadhattin if beeksisa. Uffata still airportii deemee uffadhu jee hunda qopheeffadhe, waa meeqa bar achitti yaade malee akkanatti inni amma dura miidiyaa irratti illee natti himee ture ni beektaa. Ani manatti dhufee surprise godha jee natti himee, ani hin gaggabaa, ani waan akkanaa kanan fedhu dhiisii jeen ture, hin quma hin beeytani. Kan beekuu barbaadu maal akka ta'e beektaa? Eega barii cufattee booda akkam taate? Gatteetti moo ol kaate moo fiidi moo? No, barri cufeetiin kutee kaani kilaasii keessa kutee oloo kutee achi keessa harkisan na baase na baase. Hin fiigde gar. Wallaahi laasiin. Mee natti himaa, si dhagame sa'aatii sanitti. Giseen akka banu qaalichi ni dheeraadhaan jeen dammoo. Ani immoo mansalaaluma maggaaraja ol beerra fannisuu deemu maali giseen akka banu hunoo nama lama dhedheeraa yaaddee Asliin kabira inni kabira እንደዚህ አልች ለቅቄ fiigee mana keessa mana keessa gamana fiigeetiin gamana deebi'ee achi keessatti hafee dhumarratti. Okay, deebitee galaa bante moo barri cufu keessaan hin cufne? Mana achumatti dhiisee mana achumatti dhiisee kutee bara. Okay, dhufanii ol seenanii si qaba si dubbise dhufe. Mana keessa waan hin beekneef inni gama seenee gamana seeneeti. Si soquu jalqabe. Maakii jedha. አይ አሪፍ situation ነው። ያቺ ነገር ተመችታኛለች። እኔማስ ኤርፖርት ሄጄ ነበረ መቀበል ያሰበ ከስት yaade ture dhugaa dubbachuudhaaf. ልብሽ ደነገጠ በጣም ስታይ? Bakka jechuun sa'a meeqa guutuu bakka rifadhee jechuun harki kun na hollate maal taati maal taati qoy maal taati naan jenneen rifatee ni beektaa. Dhiisi mee YouTube irratti post godhadha ይሄ የማወራው ነገር ብር እኮ ነው። ይቅርታ ይቅርታ። እኔ በዶላር እኮ ነው እዛ ላይ የሚታየው። ነው interview የማደርግሽ። በጣም ብዙ ጥያቄዎች አሉ። ብዙ ህዝብ የሚጠይቅ ጥያቄ አለ። Tooraan ani barka naachira laallamu na dhiisi asirratti hin dubbadhu ani. Gaafii uummatni gaafatu kana deebii argachuu qaba. Achirratti gaafadha YouTube irratti. No YouTube isinii har'a YouTube nu eegaashe anaaf ibsishaa. Okay. Dhageettanii jirtan warri jaalattoonni ibsishaatiif maakii YouTube irratti. Sa'aatiitti migaa. Galgala galgala nu eega galgala nu eega shi warri nu jaalattan warri nu hordoftan warroonni akka nuti wal arkinuuf wallaahi laazim gammachuu keeyyaaf gammachuu isaatiif waa hedduu godhaa turtan har'a galgala nu eega. Okay, ibsishaa masgiida deeme? Subii. Ibsaan maal ta'e qoon hin jira siin jee bara. As sibiri jira maa rafaa jira? Marqa nyaatee rafee? Yaa. ማሻአላህ። Inni har'a. አይ ይናፍቀናል እንዴ ጓደኛችን እኮ ነው። አለ እኮ አለ። አለ አይ እኛ እኮ ይናፍቀናል ስለናፈቀን ነው እንዴ። YouTube irra nu eega waa hundaafuu. እሺ Yaa ibsishaan illeen kutee jira. Nu eegaa galgala. እንዴ ሄደ ወደ ፈረንስ? በቃ ለሁሉም ነገር ማታ YouTube ላይ ጠብቁን። ጉድ ይበር። ነው ወዛገባ jirtan. Kun amma anqumanta muraniiti post godhatanii ganama galgala nu eegaa. Maati told me man. Okay. Haara postiin godhanii lakkaa ee gudii kiyya. Kanallee postiin godhanii kun ee family ወሬ ነው ይሄን post ያደረጉ። Galgala nu eegaa hundaa'u. Ibsishaan barsaan tun ganama subiidha bar. ያ Rabbi horaa bulaa deebanaa harree waliin fudhadhaa haadha kaalii abbaa kaalii ta'aa. Isin jaalatnaa Oromoon isin jaalatti ምናምን ነገር ትላለህ። ሊዲያ ቱ ምንድን ነው እና አብሮ አብሮ እየኖሩ ላሉ ላይወልዱ ነው warri ፈረንስ ተቃወማ jira. Maal? Warri ፈረንስ mushurraa keenya gannuu dhiisi jechaa jiran. Eessatti? Nu ergi በቃ ይበቃዋል እያሉ ነው ያሉት። Post godhee qaataati maalumaaf akka jarjarte gaalichan subhaanallah nam tokko tokko warra post gootanii bara asuma ta'aniiti part one post godhanii part two as jala ta'anii eeggatan. Duruu gadhiistee dhufte. لا حول الله ولا sagalee kiyya irraa hambisi altushtushu wallahi sagalee kiyya in TikTok irra dhaga'uun fedhe እንደፈረደባት ማኪ post godhadha እኔ እኔ የለሁበትም። Oromoo duruu post godhee dhufe.